Seenaa jireenyaa gabaabaa Dubree Qananii Addunyaa. Dubree Qananii Addunyaa Waaqoo abbaa ishee obbo Waaqoo Addunyaa Waaqoo fi haadha ishee adde Asteer Mokonnin irraa Bitootessa 7 bara 1991 godina Harargee Lixaa aanaa Daroo Labuu magaalaa Miicataatti dhalatte. Umurii ishee ijoollummaarraa kaastee barnoota isheetti jabduu fi hawaasa keessatti dhalatte biratti ammoo hedduu jaallatamtuu turte. Dhalattee umurii 5tti bara 1996tti barnoota kan eegalte Qananiin barnoota sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa Mataa Guddeessatti kan baratte yoo ta'u, barnoota ishee sadarkaa lammaffaas achuma magaalaa Miicataa mana barumsaa Machaaratti qabxii olaanaan xumurtee gara Yuunivarsiitiitti imalte. Carraa barnoota olaanaatiinis Yuunivarsiitii Arbaa Minci kan ishee gahe yoo ta'u, Yuunivarsiitichatti barnoota Injinariingiitiin muummee Hydraulic and Water Engineeringiitiin bara 2011 eebbifamtee turte. Ogummaa baratteenis Biiroo Bishaanii fi Inarjii Oromiyaatti qacaramuun yeroo murtaa'eef kan hojjette yoo ta'u, ergasii ogummaa hojii moodelummaatiin jaallattootaa fi beekamtii guddaa argachuu dandeesseetti. Hojiilee beeksisaa fi bohaartii adda addaa keessatti maqaa kan horatte Qananiin fiilmii mata dureensaa Rabbirraa jedhu produce gochuun hojii ishee jalqabaatiin industirii fiilmii biyya kanaa keessatti ashaaraa mataa ishee kaa'atteetti. Bara 2015 keessatti kaadhimaa fi jaalallee ishee kan ta'e Aartist Andu'aalam Goosaa waliin seenaa jaalalaa isaanii kan eegalan yoo ta'u, waggoota kanneen darbaniif waliin jiraachaa egeree isaanii keessatti ammoo maatii horachuuf karooraan jiraachaa turaniiru. Kibxata kaleessaa barii Bitootessa 2tti bari'u mana jireenyaa ishee keessatti sababa ammaaf adda hin baafamiin gamoo mana jireenyaa ishee darbii shanaffaarraa kuftee boqotte. Qananii Addunyaa Waaqoo dhalattee umurii 25tti du'aan boqotteetti. Sirni awwaalcha ishees guyyaa har'aa bataskaana Katedraalii Qulqulluu Sillaaseetti bakka maatiin, firoottan, hiriyoottanii fi jaallattoonni ishee argamanitti raawwateera.